الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، wanni yaadachiisa keessatti wal yaadachiisuu barbaanne fiqhu ta'ziim, guddinni rabbii akkamitti qalbii teenya irratti argamaa waan jiru haasawa akkasii irraa tafaayidaadha. Rabbi nuu haa godhu, tafaayidaa rabbi nuu haa godhu. Kana hoggaa ta'u inni akkaataa sadiitti waa'een rabbii guddisuu, guddinni rabbii akkami qalbii teenya irratti argamaa jechuun kun akkaataa sadii irratti: tokko shari'aa rabbii guddisuu, lamaffaadha dalagaa rabbii guddinaan laalu, sadaffaa ta'aziimu zaatihi jalla jalaalu, guddina rabbii beeku. Kana sadeen irraa hin dubbadha. Akka kaduraa sanitti hoggaa jenne amrii rabbii guddisuu, amrii rabbiiti jechuun kun waxyeynii quraanaa hadiisa kanaatu amrii rabbiiti, shari'aa rabbiiti. Shari'aa rabbii guddisuu waan jiru, shari'aa rabbii guddisuun aammitti dura jalqaba akka yaada qalbiitti namni rabbi tawfiiqa isaa kenne tazkiyaadhaa miti, akkanaan taadha ifi maa beekadhu, samicnaa waaxaana, waan quraana hadiisa ajaja xiqqaa guddaa isaa bakkatti dhageenye, hayyamne, dhageenye, qeeballeen kun waliigala isaati. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول، waan rabbiin buuse hunda itti amanne, nabiyyi jala deemne. Waliigalatti hadiisni tokko hadiisa nabiirraa akka takkanaf, jechi tokko jecha rabbiirraa akkanaf, wanni nabi Muhammad irraa sabate tokko akkanarraa naf, wanni qur'aanni rabbiin buuse aayanni tokko akkanarraa naf, hunda bakkatti sam'a waxaa'a akka waan jee. Kun tazkiyaa ifimuu miti jedhan, qulqullina himuudhaa miti jedhan, ani akkanaan tahuu ta'aa jechuudha. Hiikkaan isaa tanaan na qabaa akkanaan akkeessa jechuudha. Amma amrii naahii qeebaluu, shari'aa qeebaluu kana bakka sadiitti: qul wallaahu ahad taadil ni qixxooytii, quraana bakka sadi baasanii waan bakka takka qixxooyti jechuurra ilmiin sadii, kamaa yaquulu ibnul qayyim, amrii naahii khabara kana sadeenii janiin, tooxiida, ahkaama, amrii akhiraa, kana sadeen. Waxyaynin guutumattu akkana, wanni rabbiin buuse hundi asit deebi'a. Nuuniyyaa ibnul qayyimii qaba. Sadeen kana tusaddiqul khabar, waan rabbiin hime ni dhugoomsita, waan rabbiin ajaje amrii naahii ni qeebalta. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، صدقا في الأخبار وعدلا في الأحكام. أمه هيا خنا أست لما قدمي حديث ريفور سدير قدمي akka haala muumintoota irraa himameetti immoo hunda bakkattiin qeebalaadha rabbi kadhatanii jedha, samicnaa waaxaanaa san keessatti. Akkasuma rabbanaa aamannaa bimaa anzalta wattaba'ana rasuula kana keessatti hunda bakkattiin qeebalaa jechuu. Kana amrii naahii kabajuu jenne kun muumintoota irraa ka himame du'aayiidha. Akkana ta'uudha ifakkeessanii hayegareef hojii jiru kana akkitti fakkeeffamu hoggaa hadiisa tokko dhaga'u takka amrii shari'aa nabi Muhammad irraa gizee dhaga'u akka waan nabiin amma isatti hime, akka waan nabi Muhammad irraa dhaga'u, sam'a waxaa'atan laka yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbi, nin qeebalaa ajajaati nadda barsitu hunda sirraa hin fuudha, akka waan jiru akka nama qophii akkasii qabuutti hadiisa nabii dhaggeeffataa. Ibnul arabii qayyan ka alii hin qabne tokkoon dogongoraadha jeniini. Ibnu arabii mi ibnul arabii isa santu kana jaa, ka alii qabu san isa saniitu akkana jaa jendu. Maal qaju hoggaanii fi dura hadiisa nabii dhaga'u, hadiisa nabii gizee dhaga'u, akka waan hadiisa nabii hoggaa dhaga'u akka waan nin qeebalaa, nin dhagaa, waan na ajajje hunda bakkattiin sirraa fudha akka waan juutiyan akkasit dhaggeeffata. Qabuula akkasii akka waan nabiin isa bira jiruu hin dhageenyaami, akka waan nabiin isa bira jiru qur'aana gizee qara'u, hogguu qur'aana dhaggeeffatu ka'anna allaha yukallimuhu, akka waan rabbiin isa dubbatu. Kaannahu yastamicu anillaahi akka waan rabbi irraa dhaggeeffatu. Hadiisa nabi akka waan nabi Muhammad bira jiruu isarraa haya je'ee amma fudhatu. Qalbii tee guutuu akka qopheessite quraana hadiisaaf akka qopheessite tokko sirraa nafne beekan. Jabeessurraa cimina. Laal amma ati seera hin kabajjuu jennii bara maal jechuudha? Qaalii godhuun ajaja dhaga'uun guddina isa ajaja dabarseetirraa jechuun isinii ni galaamimma. تعظيم أمره ونهيه من تعظيم الآمر والناهي. أجج جبيسون أجج جبيسون مال جامع رئيسا أجج باسي قدسوا جامع هي كانسا أجج لافزون إسا أجج باسي سا لافزو جامع هي كانسا قدنا ربي را أمري نهي أجج ربي قرآن حديث قدسوا قمنا خبجو قمنا وانجو kabajaa tana keessaa hamilee qopheessu muumintoota irraa quraana keessatti kana reefu dhageenye. Silaakki dhageenye sun faaru. Faaruu san reefu qopheessina akkanaan ta'aa tahaa Ibnul Arabiin akkam ja'an isin hin jee maanaa quraana saniitiif isa san waliin barbaadaa. Akkatiif qopheesse jechuun hiikkaan isaa ga'a. Akkasiif qopheesse jechuudha. Akkasiif qopheesseeti qeebala duuba amrii rabbii isaa tokko. Kana deebi'ee darajaa meeqan laala amrii nahii kabajuu qaba jenne kana kabajuu qabaan kun gaa murannoo laallaal murannoo gizee quraana qaroo akkam jaan isiniin jee yaa rabbi kiyya maalin na ajajja siifiin ajajama hangachii haga'u abbaan aduu ol bayaan akkana jaa quraana gizeetti fayyadamuu feene jee meeqami fayyadaa himii jennaan hoggaa dura jammaruudhaatiif yaa rabbi kiyya maalin na ajajja siifiin ajajama hamilee akkasiitiin akka nama akkasirra guuttate si irra guuttate bar imaana qabannee san booda quraana barannee akkasi fayyadamne jejjammaan saaba. Dura tolchitee dhuftaan jechuu itti banta gana wal qabataa jechuu hiikkaan isaa. Dura quraanuma dura hadiisuma dura isuma dhaggeeffatu kanaaf qophiin isaa keessi bal'inni hamileen isaa asii fi as haga'u jechuu. Kana dhaqee itti seene. Fata'allamna al-iimaana barannee san booda quraanaan dubbiin hiikkaan kaayoo teetiif dura gizee isa seentu akka as duraa hugaa taraa hedduu wajji dhageenye san quraana fayyadamuuf adwool bayaan akkana jee akka isin hin juu kana ibnul arabiin akkana jee hadiis akka qeebala quraana akka qeebala muumintoota irraa rabbiin akkatti hime waa'uma takkaan irra deddeebi'u jira maaliif qophii akkasiitiin qophooytee irra jiraatu min ta'ziimillah amrii rabbi guddisuudha jedhama amrii rabbi guddisuu rabbi guddisuu jedhama maanaa isa kana. Maanaan isa kanaa jeniin sunnaa waajiba qaba ajeenyi kun lamaan. Dhoorkaan kunis haraamii fi karaaha qaba. Kashanaffaatiin mubaahi jeniin. Isa kana waan rabbiin itti ajaje waajiba jabeessuttiin jiraa milikkita kee if beekuu yoo feete hangam takka sunnaa jabeessita. Sunnaan sun yoo si dabarte hangam takka sitti yaadaa hangas takka jabaa ta'uu if beekta. Hangas takka jabaa ta'uu if beekta. Haraam irraa fagaatuun sitti barbaachisaadhaa quba qabda. Waan rabbiin karaa haadha jee waan silaa jibbamaa ta'e hangam takka irraa fagaatta. Yoonii fi dogongoraan si argame hangam takka irraa rifatta. Kun an hangam takkaan jabaadhaa abbaadhaatti hima jedha. Namni jaba ifiin ja'a yookaan. Rabbuma rabbii tanarraa humaanarraa nafnee uni ja'a yoo fedhe. Guutee waa takkanarraa nafnee uni ja'a. Haraamii fi halaal waajibaa fi haraam kana jala wayii jira. Tokko tokko inni kun sunnaadha qaba. Kun karaaha qaba. Walitti afurtee jira. Hangam takkaan waajiba jabeessa hangam takkaan haraam irraa fagaadhaa yoo if beeku feetu taate hangam takka karaahaa waan rabbi shari'a jibbama balfama waan jaan hangam takka balfita. San taatu kaan xarafa jirta humaa siin hafne du. Yoo waajiba jenne sunnaa hangam takka jabeessita. Yoo kunumaa si biratti hin jiraanne waajibni nu si biratti tuqame karraacii yar'aa hawla alhimaa. As dura naaf isin dhageenyee jirraami namni kun hanjabuma ibsee haa bar humaan irraa nafne ibsee akkasii miti ganaadha ni hun jirru haajuu an hangam takkaan jabaadha hangam hin rabbii jabeessaa namni beekuu fedhe akkasitti haa iflaaluu jenna ni galaame isini laalaal amrii nahiin dhoor godhii hin godhiniin kun sunnaa waajiba qabaan jee dhoor kaadha wanni jaan kun haraamii fi karaaha qabaan jee. Haraam kanaaf dhoorkaan kun haadimaa sababa tahaan siin jee. Sunnaadha qajaan kunis isa waajibatti nama geessa sababaadhaan jee. Ni guutaa jaan waan inni waajiba irraa hir'ise. Akkanaas jii akkasis jii itti aanaadha jaama inni kun isa kanaaf. Kitaaba akkanaarra jira akkaan isinii hime niin beekaas dura. Ni qabattan jeetiin akkana jaabeekadha. Inni kun namtichi an jabaadha shari'aa rabbiin hin jabeessaa yoo ka ifin juu ta'e bakka tanaa fi tana xiflaalu qabaan siin jedhe. Gaafa sunnaan si dabarte hangam takka rifatte takka. Sunnaan tasalaataa qofaami. Wanni rabbiin ajaje hundi waajibaa fi sunna qabdi. Waan shari'atti karaa haadha ni jibbama jaan hangam takka qalbiin irraa si cabte. Wanni karaa haajaan tun takkaa lamaa miti. Ajajni rabbii dhoorkaadha wanni jaan tun guutuun ta isirra xiqqoo qabdi hundiif jalaa qabdi. Guddoon sun ni guddoodhaa tarraa gaxaan tutunu hangam takka takkaa si yaachiftee jirti. Ahaa nama jabaadhaa fi nama dadhabaadha akkasiif beeku qaba jenna namni. Aniin kun akkanaa fi akkana akkasiif beeku qabaa jedha. Tole kana deebi'ee amriinaa kabajuu jabeessuu inni jaamu kun jabeesse moo hin jabeessinee ifiin jechuudhaaf qorannoodha murannoo isaa tareefu. Na ajajju niin ajajama na dhoorkitus niin dhoorkama wanni rabbiin natti hime hundi dhugaadhaan hin dhugoomsaa qophii tee tareefu qeebale moo hin qeeballe samiinaa waaqaanaa sanka rabbanaa aamannaa bima anzalta wattaba'ana rasuula jechuu san waa afran kanaan deebitee ilaalta akka reefu jenne kanatti. An kana biratti kami an kana biratti kami akka Ibnul Qayyim Ibnu Teymiyaan juutti ta'ziimni amrii nahyii waa sadiin ta'a jabeeysinsa wasanaa bee kan qabaatin laaffisiinsa alatti hafaa ta'e kan qabaatin illaa sababa isiitiin firraa dhiiftu kan barbaaddatin. Kana sadeen kan qabneetu amriinaayii jabeessuu ja'amaa jee rahimahullah. Qorannoodhaaf an ammoo jabeesse moo hin jabeessine akkasiif qorannaa kiyyaa keessan kan irreefu waliin jennu sanitu. Waabilu sayyibi qabaan isin hin jees dura. Ibnul Qayyimi katabe. Akka kanaati amriinaayii kabajuudha jenna. Kana booda ganaa deebi'ee jumlaa waan shari'aa ta'e guutu. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم سمعنا وأطعنا مليهم من قوانين أهمه. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. هيا جنيك إبلو خناتها على عمل ثانيتي نتيمي. سمعنا وأطعنا أكنماتها على عمل ثانيت خنا كيبلون لا تقدموا بين يدي الله ورسوله كيبلوا ما خنس بكت إيه خنا هندا ولم الجتا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول قوتمت آية نتوكو خنين الرام بسنجرو آدي ربي سينا يوجي وخبات آية فينسا قرآن خنا را قوتمت مراد وان إني قد جو نين قدا هما سيكس جئ قياتوكو عمري كس جرات أدو دوتي مالك guyyaa tokko bakkatti kontoraata bakkumatti takka haasawa akkanaa haasoyte aayata rabbiin buuse lallaal tokko kanarraa nafne waan ani isa keessa godhuu narraa fedhu guutuun niin godhaa huma murannoo bakka takka kaayate waan nabi Muhammad irraa sabate guutuun niin godhaa murannoo bakka takka kaayate isa kana qophiin jennu kana taadu taa'ima amrii naayiiti kana jabeessuu keetirraa sunnaa fi karaahaan sun ganaa likkii teessitti hima janganaa deebi'e. Jabeessite moo hin jabeessine namticha naggaadeedha. Ha gatii wanni inni itti gurguratu isa dabarteefi nama salaanni jamaa isa dabre baatii as dura tanaaf tana kanaaf isin wal yaadachiifne du. Namtichi naggaadee kan nagganni isa dabre sun rifatee jira waan isa dabre sanirra. Faayidaadha jechuu beeke. Salaanni jamaa darajaa 27 hasid dabre sun siyaachisuu baate taanaan sibira shillaadha dubbiin jechuu. Duraan nama waa jabeessu ibsee diin kana keessatti. Waan godhu keessatti nama jabaadha ibsee duraan akkasii miti. Rabbi nuu haa godhu. Rabbi nuu haa godhu. Akkasirra deebi'ee kana amrii rabbii kabajuu qabnaa bakka qeeballaa samaa waxaa'atan lirabbi maalin na ajajjaniin qeebalaa jechi kun xabi'aa ta'e tahee haqaama keessa seene ta'uu qaba. Xabi'aa ta'e tahee haqaama keessa seene ta'uu qaba. Iimaana fudhannee quraana fudhannee jechuu sanirraa Qophii akkasii akkasiitiin quraana hadiisa gizee hunda hasaasii akkasii halkanii guyyaa lubbuu teetii wajji qabaadhu waa takkan gootu ba'aa sin fuusisu humaa sin kafalchiisu dide jettee yoo baate qofa usta malee. Waan dide jettuuf waan dinneennuuf ni qabna. Ee itti haasawaadhaati akka isin jabduudha namni tafakkuree arkuuf ta'a. Akka dubbiin tun jabduu namni tafakkuree arkuuf ta'a duuba. Akkana ji'i kophaa taa'ee haasa'i maal si kafalchiisa eenyuu gattaata odoo taatee hanga isin qaaliidhaa hooyyaan gartaa dubbii odoo taatee ahaa wahumaa jira amriidha akka shari'aa sanitti ee haanuu galuu jeetumaan irra ture kun darajaa duraati taakka taazimni lammaffaadha milikkata gabrichi rabbii isaa guddisuurra ammas taazimu ficlihi dalagaa rabbii guddisuu jedha dalagaa rabbii guddinaan laalu لأنه دلقا ربي تيجون كن وان ربي ملي جرو هنداني دلقا ربي جن قدنا ربي راتوكو دلقا ربي قد سودان جي دلقا ربي تيجون وان ربي ملي جرو قوتو أمم وان ربي ملي جرو قوتون أمم وان ربي ملي جرو هنداتو دلقا ربي جام دلقا ربي تنا قدنا لالو هقو جان واسدين لالتين ogeessa waan rabbiin argamsiise kana keessa irrinni hin jiru taakka shar'ii fi qadarri mu'aaradaa waliin godhuu jedha waliin faalleessuu jedha shari'aa fi qadarri waliin faalleessuu jedha. Kasadaffaa rabbiin qadaratti waan dabarse murtee kenne ifumaa argamsiisee teetii jee ittiin siyaame galata dalagaa teetiitti hoggaayyuu kana rabbiin rabboonuudhaa miti. Qaanfinsi dhagaamu qabaa jedha shuhuudul haqiiqa wahuma ifii godheen na yaamee jechuu beekuu keetirra waa sadii amma wahumarraa nuu galee qabanna maaliin jechuu jira dalagaa rabbii guddisuu waan jiru ka dura jallinni dalagaa rabbii tana keessa hin jiru dalagaa rabbii jechuun waan inni uume tadbiira koonii kana hundaan akkana jenna taligaa rabbiin aalama keessatti argamsiisu hundaan akkana jenna kanaan akkas jenna inni kun maal ja'amaa li'annahu saadirun an cayni ilxikma ogummarraa dhufee jedha inna rabbii alaa siraaxin mustaqiim rabbiin kiyya karaa qaceelaa tahe irratti haadhaa waan godhu kana akka barbaachisuuf godhaa jechuudha nabi huudi ummata isaa akkana jee gorse jedha alaa siraaxin mustaqiim waan godhu keessatti hoggaaniif akkana jedhamu amma fakkeenyaaf waan tokko dhufa ilaalcha keetiin ka wal dhabu wanni wal dhabaa ta'e kun akka waan akka ati jaalattuunis wal dhaba akka ati itti ilaalteenis wal dhaba wanni wal dhabu kun waan dhufuuf qaba nagaa fayyaa miti waan barbaachisaa taheef dhufee jechuu kee kanaatu dalagaa rabbii guddisuu jedhama guddinaan laalu lakki dalagaa rabbii ogeessaati waan naan galinii keessa jira malee inni wahuma godheef qabaa kanaatu dalagaa rabbii guddisuu jedhama. Dalagaa rabbii guddaatii beekuufi aboo saniis akkana hasa kanaas maaliif akkana godhe sasaniif maa akkana godhe saboo kana maa akkana godhe saboo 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 alaanalli kuneefi dalagaa rabbii guddaatii jechuu kun wal faalleessa dalagaa rabbii guddaatii jechuufi boo kan akkami akkas godhe kan akkamitti akkasi tana maaliif akkana tana maaliif akkana gannaa bona namni waa haraa deema guyyaa guutuu yoo roobees numa alaanalaliin agarreessi yoo roobees numa alaanalayi gaafa bonaatis dhukkeerraa waa himatayi gaafa roobee horofarraa waa himatayi gaafa harkate waan irraterraa himatayi gaafa dhabeenii ufirraa dhiisii huji gaafa akkana akkan inumaa dirqiin firra barbaadee haasawaa baranni maarreedha bonaa dheerate juus aduun maarree juus wahuma haraa oola tanumaan malee ni mirqaananiu dalagaa rabbii ogeessaatii hogguu jette inni kun nagaumaa fayyaa akkaan arke haasa'u naan ayyamu dalagaa rabbiitii beekuun kiyya suniifi akkaan arke haasa'uun kiyya kun waliin fakkaatu munaasabaa waliin qabutu waa guddinaan rabbiin beeyne namni waan rabbiin godhu nagauma godha je hibo waan rabbiin godhu nagauma godha namni je waa guddinaan rabbiin beeyne amma gabaabduu dubbii waan inni isin hin jiru keessa tokko keessa Rabbiin hakiimi maqaa rabbii keetii keessaa tokko hakiimi ogeessa jechuudha. Ogeessi ka waan barbaachisu ka barbaachisu godhu jechuudha. Dalagaa rabbii ogeessaatii jechuu beekuun kee waan malee haasa'uurraa si adabachiisuun ni himaadha. Min ta'ziimillaahi jaama. Dalagaa namaa tuffatuun abbaa dalagaa san dalage tuffatuu keetirraa dhufa. Dalagaa san guddinaan laaluun abbaan dalagaa sanii si bira guddaa beeka ogeessa ta'urraa. Boo bar waan ati kana jettu tana abaluu fi abaluu tolchee maal taatee adabadhu waliin jedhii bara. Hogguu bareedina waan dalagamee himuu fedhan guddina abbaa waan san dalagee walitti himaniin isiniin jee. Kun maal jaamaa haya amma ka kana fakkaaturraa qabxii 5. Haya eega ogeessa ta'e waan godhu eega waan godhuuf qabaate waan wal faallaatiin arka. Waan wal faallaatiin arka. Ni dhageessanii waan hamilee ta'e faalleessu jira shari'aa keessatti ibaadaa keessatti jiruu namaa keessatti tanamaa kenne tadbiira garagaggalchuu amrii kana keessatti waan karoora keetii fi sammuu teetii fi ilaalcha keetii wal faalleessu jira dalagaa rabbii kana keessa. Waan ati waan irraa qabattu hin beekne jira. Karaa itti baaftu haati hin qabne jira dalagaa isaa kana keessa. Waan ati dhiiroo akkamitti akkana ati jettuutu ilaalcha keetii caalee dhufa. Kaan ilaalcha keetii gad ta'ee dhufa. Kaan caalee dhufa. Kaan fedhinnaa ta'ee bira kutee dhufa. Kaan fedhinnaa ta'ee hir'isa. Kaan ilaalcha kee qeebala. Kaan ilaalcha kee kanaan wal faalleessa. Yoo keetii yeroon tun yeroo kana dalaganii dhabee taati. Rabbiin akka biroo godhe. Yoo keetii waan akkana akkanan godhani beekta. Rabbiin akka biroo godhe. Yoo keetii wanni akkana akkatti hin taatu beekta. Rabbiin ni taati jee godhe. Yoo keetii waan si dhibe ta'alaa tamana waan rabbi malee jiru guutuu qalbii teetirra fidadhu. Tadbiir. Waan ilaalcha keetii wal dhaba. Ikhtilaafu nazar waan jedhan. Waan argamsiise aalama keessa waan wal faallaadhaa kana guutuu. Kadiin jibbuu kana, kadiin jaalatu kana godhe, kadiin jibbuu kana godhe, kunoo kanaa san godhe, san akkas godhe, kan akkana godhe, kan akkana godhe. Wanni haran hedduu jira. Wantoota haramu kana guutuu walitti deebiftee maal goota? Waan ilaalcha keetii wal dhabe. Wanni ilaalcha keetii wal dhabe kun duuba akka hikmaatti mee akkamiin laaltaa yoo siin jedhan akkamiin laaltame? Kan akkitti ilaaltu dura wanni wal dhabaatun maanaa ibaadaa rabbii kana keessa if keessaa qabdii jedha. Ibaadaadha if keessaa qabdii jedha. Rabbii warra toobaa jaalata jedha. Warra obsu jaalata jedha. Warra toobaa jaalata jedha. Warra obsu jaalata jedha. Nama diin isaatiif isaaf jecha if qabu jaalata jedha. Tarabbiif jecha isaaf jecha godhuudha jaalata jedha. Wanni faalleessu yoo jiraatu baatte akkam isaaf jecha goota? Wanni irraa toobattu yoo jiraatu baatte maal irraa toobatta? Wanni irraa sabbartu yoo jiraatu baatte maal irraa sabbarta? Wanni ilaalcha keetiin wal faalleessu kun yoo jiraatu baatte ibaadaan tun maal irratti argamti? Ibaadaa irra ijaaramaa waan jiru tokko sii gale. Taa akka jiituma akkasi kaa'e. Asmaa'al husnaa irra fassarama jaa Ibnul Qayyim. Dubbii laaftuun seen ma'anaa asmaa'al husnaati jaa inni. Tawwaabi mimmaa tatuubu minuun jiraatu qaba jechuudha. Rabbiin kee tawwaabi. Fa'aan tattaa'ib. Yaqbalu tawbata inni. Mimmaa tatuubu minuu jiraatuun dirqi. Wanni rabbiin jibbumaa argame wanni rabbiif jecha jibbitu yoo jiraatu baate maaliif jecha jibbita? Wanni diiniif xilaata ta'u yoo argamuu baate rabbiif jecha jaalatuu fi jibbuu yoo ibaadaa ta'e jaalatuu fi jibbuu kee kana maal irratti argamsiifta? Wanni irratti argamsiiftu yoo jiraatu baate. Warra jiyaadaa jaalata yoo jedhan wanni ati itti gootu yoo jiraatu baate maal irratti argama? Warra sabbaru jaalata yoo jedhan wanni ati irra sabbartu yoo jiraatu baate akkamitti argama? Ibaadaa irra ijaaramaan addasii baate taakka qabxii takka shaniin dubbatu deema beekadhu. Tokko tokkottiin isin gaafatu ta'a booda. Shaniin dubbatu deema. Taakka hakiimi ogeessa maaliif godhe tokko kanaaf godhe laa taakka yi. Hayyee lamaffaadha liyushkara akka gabroonni ni'imaa rabbiitiif galata beekaniif jecha rabbiin wal dhabsiise jedha. Waayyuu wanni wal dhabsiiseef garii ambiyootaa keessa akki jee gaafate jedha. Yaa rabbii kiyya hallaa sawwayta beeyna cibaadika jedha. Sagabroota kee kana maa wal qixxeessuu dhabdee jedhan bar namni kun hundi adda adda. Walii ol walii gad jiraa ni gartamoo kam? Nama kana yaa rabbi kiyyamaa wal qixxeessuu dhabdee jeejan. Faqaala uhibbu an ushkara. Shakkaramuudhaan jaaladhaa jeejan. Darajaa lammaffaatiin isinitti himu jira beekadhu. Waayyuu wal faalleessiti. Akka caljiin hin taatu. Tanaaf godhaa beekuu qabda. Tamiif godha takka keessaa ibaadaa irra jaalamaan eegareefuu sitti himeemi. Qureeshiin yoo jiraatu baatte shahiidummaan badrii eessa jirti moo? Haya kun darajaa tokkoffaatiifi. Taakka haqiimi baga godhe gaa. Taakka kalammaffaa liyushkara. Akka shakkaramuufi akkana hoggaa jedhan darajaa lammaffaa kanarraa hin haasamma. Akkana hoggaa jedhan ni'imaan ni'imaadhaan malee hin beekamtu. Yoo cinqiin cinaa jiraatte ni'imaan mi'ooyti. Yoo cinqamtee harkattee ammaas waan harkatte galata isii beektu. Yoo rakkoon cinaa jiraatte Allah subhaanallah akkana nan godhin alhamdulillah isanirra jira. Yoo cinqamtee gartee hogguu si bal'ise mi'aa isii beekta. Yoo alhamdulillah jechuu baattee fi juu baattee fi yoo jettes yoo wal qixaa maaliif si dararaniiyu? Garaagarummaa hin qabdu gaa nagaa fayyaa taate. Nizaamni koowniidhaan ni diigamaadhaa sii galee duuba. Nagaa fayya kennaa ni jaa yoo fedhe yoo akkasitti cinqamee rabbi irraa harkatuu baate. Nagaa fayya godhaa ni jaa. Rabbiin godhee hin jiru ni jaa yoo fedhe. Liyushkara amma wanni sitti himu jiru hangabaabduu dubbii. Uhibbu an ushkara shifaa'ul aliil. Kitaaba jiru Ibnul Qayyim katabe isa san irra jira. Maaliif jecha rakkoo fi bal'oon wal fassarti laal. Ganda keessa jallataa yoo jiraate malee tokko lamaa qaalii san qaceelaa san maalitti jaalachuu dandeessa? Yoo jallataan jiraatu baate maanaa qaceelaadhaa maaliif beekta? Yoo rakkoon jiraatu baatte maanaa bal'oodhaa maaliif beekta? Wanni wal cinaa jiraa wal fassaraa gabaabduu dubbii gatiidha wali godhaa jedha. Ahaa. Nama halkan harkeetu galata guyyaadhaa beekaboo. Nama dhukkubsateetu galata fayyaadhaa beekaboo. Nama dhabeetu galata harkatuun qabdu beekaboo. Nama kufeetu ol kaanii deemuun kun waan inni ta'e beekaan siin jee. Waayyuu abbaa dhabeetu darajaa waan sanii beekaa faaruu waan sanii isa ajaa'iba gootanii. Leeysa alkhabaru kalmu'aayanaa oduun akka harkaatii miti. Akka rabbi shakkaruu fi darajaan lammaffaa. Maaliif hin beekamtu akkasin malee galanni hin beekamu warra jaannamin kijeelaa ni'imaa keessaa takka. Ifii jannata jiraatanii jaannam keessa warri qixaaxamu arguudha. Dhuga yoo rabbiin diin kana sii kennuun si gammachiise akka ati kana gabbaru jirtaa kun kana jira kana lama wal cina laaltee darajaateetii miti dalagaa rabbii tanarraa yoo arguu baatte ati humaan agarree duuba. Ni'ima sii kenne laaltee kaan akka laaltee tasi bira jirtu tanaaf yoo bakka itti dhabde wallaahi ati bakka waan agarree duuba. Wal barsiisaa shukrii tahaa taakka tokko ibaadaadhaa lama hayyee barbaachisaadha. Kasadaffaa waan wal faallaa harkamsiisuu waan hin taane waan wal faallaa waan uumu kana keessa waan wal faallaa harkamsiisa. Hogguu waan haarawa gartee durin jirree gaafa garte pa o o o o gaafni jaan gaafa akkam gaafa waan wal faallaa garte. Yadullu alaa kamaalil qudra alla rabbiin hin angabbaru kun dandeettiin isaa ajaa'ibaa san si garsiisa yaadde. Maa wal faalleessa boo akkatti hoggaa jette. Wal faalleessuun aboo waayyuu godhuu danda'a rabbiin jechuu sitti hime. Qaraatiidha kalaas beekuun qabu. Anta birootiif hin dhagaa haru jira rabbii wayina qaraa'isu jira. Dubbii akkasin namaa galaa. Yooniif akkana ta'uu baate ikhtilaafaa fi waan wal faallaa harkamsiisu yadullu alaa kamaali qudratillah hasadaffaa. Durin jirree yoo harkamsiise durin jirree yoo harkamsiise waan ilaalcha keetiin wal faalleessu yoo harkamsiise si ajaa'ibsiisa si amansiisa hubata. Moo akkam? Wanni ati irraa ajaa'ibdu waan dur beektu moo waan hin argini moo? Waan hin argini kaa. Waan ilaalcha keetirraa fagoodhaa harkamsiisuun yadulluka alaa kamaali qudrati rabbika kanarra si qajeelche jedha. Hayyee. Ka afuraffaadha. Waan godhu kana hunda akka barbaachisuuf godha. Bakka barbaachiftuu fi ka barbaachiftu godha yaada. Yadullu alaa tamaami hikmatihi. Anni lolu jira dura edaa tanaaf tana godha. Waynuma ogeessaa si jechisiisa yaada. Waynuma ogeessa si jechisiisa jedhan. Kashanaffaa kaafraffaati inni kun. Kashanaffaa waan agartu kana keessa kuffisee kaasee kennee dhoorkee rifachiisee boochisee jazaa kafalee fi kana godhe kana godhe ajaa'iba goota godhe. Laal alla gingilchaa nama seene gingilchaa ganda seene ajaa'iba goota. Haasawu akkasiitti dhufeemi. Isa kana akkamiin laaltee qabatta? Yoonii fi sababa badiitii ta'e yooniif gorsaaf ta'e akka namni walirratti hin boonneef yoo godhe akka namni rabbi irratti hin ajaa'ibneef yoo godhe waan rabbiin harkamsiisu kanarraa maal qaraata? Yadullu فإنه يدل على الاتعاظ والتذكير. هقو قبي والقب هقو خني دوركت هقو كنغود هقو كنغود هقو كنغود خجنو كنا فالا غري قطاط فغرتي جزاء فغرتي مال جتان كنان غورسا في يادچيس إني ربين سن أكسي في كسي قطاطو سنراتي مال سيادچيس غورسا في يادچيس سي خنين غورسا في يادچيس سي خنون يدل على شمول الرحمة. رحمن ربي قطاط سا خيسل جرادة ستمي ها قبطين شنن تمال كني وان إني قد وان ربي قد قوتو نسا حكمة حكيم أوكيسا إنه صادر عن عين الحكمة أقوم ربي الراد فيه نستي ميان خنقوبة قبات مال سيقودا وزني بدو في دقا هرة الراس الأرك إنو أجائب بروتو سفيدي خشنفا غنالا تفسير سا قرآن خيستي ربين أوكيسا وايوب وان بلاش قدوف تقو من قبو إنو ما يوخ جتن تيجي تقو قابتي تائيا ابن القيم كتب نظمي ديسين laal waayyoo ogummaaf godhe jette haya kunoo kana faa maaliif godha haya kunoo kana faa maaliif godha wanni jaan hedduu jira beekan laal kashanaffaa kana isin himu qixaaxa isaa keessa waan jiruun isinitti himu jira. Rabbiin quraana keessa dubbateeti warra jahannam dubbateeti فبأي آلاء ربكما تكذبان خمي قدي ربي غيسنيرا مي قدي ربي غيسنيرا خم كجيب سيفتني يا جنين سيجي سلمان هاي دوبي أكتي كافر هلاكمي همي قطعة جهنم همي لا لا ندى غيسني يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء ربكما تكذبان idduu bishaan oowwaa ta'e kanaafi isa kaan oowwaa ta'e danfa kanaafi kana idduudha naannawanii je akkanaa'ee kana lamaan idduu naannawuu dubbateeti niimaa rabbi irraa maal fa kijibsiiftanii je duuba ibidda kana himuun niimaadha. Ee eeggadhu si wayyanaan jechuun kun niimaadha hiikkaan isaa. Qixaanni rabbi waa qixaaxeen agarsiisuun maal natti himan siin jedheef yadullu alaa shumuuli rahma. Hanga qixaaxa rabbii keessa rahmanni jirutti. Warra qixaaxame himeeti. Qixaaxa himuu kana ni'imaa godhee naa himeen siin jee. Kaafirtoota warra as duraa guututti halaakeetti wannajmi dhumarratti kijee. Fabi'ayyi aalaa'i rabbika tatamaaraa jee. Majmuul fataawaa li Sheekh Islaam kitaaba sanirra akkanaa jira duuba. Warra balaadha amma qabina rabbii keessa rahmataa jiraa sitti himuu fedhuu beekadhu. Halkanii guyyaa kana dubbateet liman araada an yadhakkara oo araada shukuuraa jedhe. Tadbiirri halkanii guyyaadhaa ni himaadha taakka jedhe. Uumaa tana taan gaqqabee taan ol qabee kaan halaakee kaan nagaya godhee kaan akkana godhee kaan akkana godhu faquxi'a daabiru alqawmi alladhiina zalamuu dalagaa rabbii keessa walhamdulillaahi rabbil aalamiin waan gaarii godhee keessaa baata jechuudha. Kaafirtoota hundeen buqqaasee jee galanni rabbi kana dalageeti siin jeeban. Haya waan hin taane dalagee bar wayii barbaadu jira. Na wajji jirtan isa isin amma. Waan hin taane dalagaa rabbii keessa wanni hin taane eessa jirtii hin jirtu irra jirraa bara. Duuba qixaaxa faamoo ee bar qixaaxaa'uu dubbateeti akka akkatti hin qixaaxamneefiin isinitti hime. Akka akkatti laal bakka tana qoree jira. Akka ati hin diramneefiin tana asiin hin bahin siin jee wayin namaa na heeytu laal laal. Asin ajjati wannin siin jeef jarri qalreedhaan sitti hime aboo kana natti himte galatoome ati nama milkii baga rabbiin si waliin na fide haaniin balleesse yoon akkas jedhe namni kaan ani na laaqabne natti hime raamata natti hin oollee moo Qixaanni akhiraadhaa odoon dhufne akka jazaa kafalu akka nama waa balleesse godhu yoo nagarsiise. Aboo rahmata natti hin oolle yaa'u. Akkan kuman kafalle yoo qarshii takka na kafalchise rahmata natti hin oolle yoo. Inna azaaba addunyaa ahwanu min azaabi al-aakhira. Irra caalaa naan goone yoo. Godhe akkana jedhama. Hakiim. Hogguu makluuqa tokkorratti waan ilaalchi kee hin qeeballe garte. Takkaa nama kanarraa akkanan gorsa fudhu naa fedhe narraa fudhu. Rahimanii rabbi naafis rahmata godhe namicha qabame saniifis rahmata godhe. Ha qabame akkamin rahmata godhe anammoo atilleen akka akkanan taane naan jeemi anaaf rahmata godhe ayasiifi naman. Isa sanii akkamin rahmata godhe. Akka inni gara rabbii deebi'u rabbii nama qabuu jiraa hin dagaminii dhatti hime. Ergaadha waraqaan sunuu yoo inni qixa sirriitiin dubbise sunuu erga. Namni duniyaa keessa mashaqqaa'e waraqaan tun qixa sirriitiin yoo abbaan dubbise ergaadhaan siin jee. Akka inni tawbatu akka guddina rabbii beeku awwaamumaan qabu namni tokko waa takka hin qabu akka likkiisaa beeku akka ta'u isa godhee jee. Haya taakka kun hikmaadhaa bara. Haa isa kabirootiifoo akka akkanan taaneefin tanarraa si dhoorkee jee. Rabbi azaaba biyya tanaa qabu azaaba akhiraa qaba jee. Rabbi akkanaa fi akkas tiyya san irratti akkasii fi akkas na godhe san sodaadhuu lubbuu isaatiin jee. Qixaaxa isaa kana hogguu jala laalte maaliif kee isaa qabaan siin jee rahmataa fi gorsaa fi yaadachiisa if kee isaa qabaa. Waan malee ni godhe duba hogguu na gorse. Rabbiin kiyya yoo akkaan isa beeku na godhe yoo akkaan isa beeku na godhe nagahuma godhe jechuun ni taatii hoo hin taatu. Waa shanan kanaan maal jette walitti qabaa isaa wahuma rabbiin godhurraa waan hin lakkii jiru takka nagarrisi jechisiisa. Ta isaaf jecha rabbi nuu haa godhu. Ta isaaf jecha rabbi nuu haa godhu. Yoo nama rabbitti amane taate laal namnummaan rakkoon itti dhufte kun lama jedha. Kaafiraa fi hayawaanni tokko. Kaafiraa fi hayawaanni yoo dararamu yoo cinqamu galataniimaa qofa beekaa jedha. Nani dhageessanii? Addunyaan gariin amma nama namni nu jalaa ni haasawaa mire namni kan haasawu yoo ta'e addunyaan gariin ta qixaaxamtu jira bara. Addunyaa qixaaxamtu jira afaan hin beektu. Addunyaa qixaaxamtu tana hoo rabbiin maaliif jecha akkana godhe yoo siin jedhu. Isin amma naaf isin haa wajji haasofnu booda waan hin dandeenye akka fittin tuyu. Amma immoo adabachaadha. Kana maaliif godhaa yoo siin jedhu. Zabana nyaataa dhugaatiitii fi hirribaatii irra guddaadha jedhan umrii addunyaa tana keessa. Rakkatuun beelaan addunyaan beelaan gangalatuu fi cinqamuudhaa itti dhufu. Tana beeleessuu keessa faayidaan maaltu jira yoo siin jee'oo. Qoonqoon tuni yoo eenyuun mi'ooyti garaa beeleetu sirri fudhata midhaan. Dhadhageessanii midhaan sun akkatti mi'aawuu fi sawaa'iqul mursalaa Ibnul Qayyim katabe jiru. Hakiim. Yeey akkanaa'ee nama rabbitti amane yoo ta'e galata akka rabbi biratti harkatuu fi dilii ta'uu tawbatu yoo musiibaa ta'e galata akka rabbi bira harkatu. Muuminni biyya lamaanitti irraa milki. Kaafiraa fi addunyaan milkii takka qaban. Mashaqqaan duniyaadhaa kaafiraa fi addunyaa walqixa qaraasifti. Awwana dhageessanii? Mashaqqaan addunyaatiin siin jee kaafiraa fi muslima kaafiraa fi addunyaa walqixa qaraasifti. Warra rabbiin beeyne qananuma qofaa itti mi'aawa itti mi'eessu jaama bar garsiiftee yoo duraan deemte itti mi'ooyte waayyuu ni beeytanii? Waan takka eega odoo barbaaddu hogguu harkattee bar wanti sun nama mi'ooyti beekadhu. Kaafiraa fi muslima kaafiraa fi addunyaa niimaa itti mi'eessuudha jedhanii. Faayidaa maaliif jecha godhe yoo siin jennu wannummaan rabbiin godhuuf tunuu abbatti akka mi'ooytuuf akkana godhe. Tanaaf beeleessee hoo. Moo akkam? Ajaa'ibuma akkam? Yoonii fi islaama ta'ee hoo galata rabbii beeka. Dandeettii rabbii beeka. Waan rabbi bira jiru beeka. Dalagaa rabbii guddaati ji'ee gajju'u san ah yaa dhiira ni'ima akkasii takkana gadi. Waan inni an harkadhu san irra rabbii kiyyaa irra guddaa. Akkasitti qabu. Akkaan an harkadhu san irra rabbii kiyyaa irra guddaan siin jee. Bakka dhagaarru ni jirraare tolle gaa. Raahatu daarii ni jee. Bal'ina biyya lamaaniiti. Dalagaa rabbii guddaati naa ta'ee jira jeboo. Ka'annahu yuriidu an yaftakhir. Inumaa dalagaa rabbii guddaate hoggaa jiru kana waan sanirra inumaa kanaan gammachuu himatu barbaada. Muslimni maal ta'e jedhan biyya lamaanitti qananii qabaa jedhan. Kaafirri gorsa ta addunyaadhaa kheyriidhaa ta'e hangoosuma takka tahaafii jedhan. As jalas yaa nicmatal islaam bareedina islaama ta'uudha alhamdulillah. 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 Haya kanaan akkana jettatu. Gama kaaniin ammas gama kaaniin waan rabbiin si fidu kana yoonii fi akka rabbiin fidu saniin ati humaa irraa sii galuu baate akkuma irraa naan galin kanatti rabbiilleen ni jetta akkas dubbii tana chini guuttaa hin siin jee waan hin karadhaabe kan ammaa akkuma naaf waa takka irraa naan galin itti rabbi biratti ichini guuttaa amma hin dubbatinaaf itti ilaalcha akkas jiru ilaalchi daagarraa na utaalchise sun bara yoo waarraa naa galuu baate wanni takka keessa hin jirtu hay akkasii miti wallaala kiyya gaafatuun qaba rabbiin hakiimi jee jalaa dhaabbatuun qaba kana fakkeenya hedduu godhe kitaabni sun ammas waa'ee roobaatii fi waa'ee aduudhaa godhe dalagaa rabbii keessa dogongorri hin jiru jirraa wajji jirra ni jirtanii laal kana waa'ee aduudhaa waa'ee roobaa kun arra bishin gamuru jira inni kun mana maraguudha biyyee jiifate yaa rabbi fororoo yaa si har'a harawaachate har'aan firraa fixayyee guuza ganda walitti nan bifne bakka ittiin firraa fixayyee har'a kun har'a roobaaf deema mooggan inni kun guuza qabaa ooyiruu jira muraa kun haa horofaa wajji wali qabatu jettamu inni sun haa akkasii wali qabatu jettamu mee ati tam gootee tam dhiifta yoo akka keetiiti rooba kana nama meeqaa irra wal qabee siin jee nam lama inni muraadhaa deemu kun oromiyaa guutuudha alama guutuudha ji amma isa tokkichaa jetteeti bishingaa kana roobdee bishingaa kana roobdee faayidaa darreedhaa jettee faayidaa guddoo balleessu tana ogummaa see aboo arrakkatti guuza kiyya bilaash godhe jee yaa'u. Haya ati kam goota rooba kan akkana kanaa fi kun eeggatu jiru inni kun kana jira kun asii yaa rabbi jaa kun achii akkasi jira isa kana mataa addaan qabuu ka beeku hakiim faayidaan ta'ee eenyuuti irra guddoo faayidaa biyya guutuutiitu tokkicha san irra guddoo akka barbaachisu godhee hakiimii hoggaa jaal ati odoo duraan tana arkuu baatte aboo rabbiin har'a waasitti nan bifne bilaash si godhee miyyanii aboo bilaash nan goone gaa wallee guyyaan kiyya kana malee ka kanarra caalu hafuus maaliif beeytaniimi waan godheef kana akka godheef qaba aboo rabbiin ni balleessite hin jaanii adabadhaa jee tokko tokko dhagee islaama nafii qabu rabbi sinaa godhu islaama nafii qabu rabbi sinaa godhu islaama nafii qabu rabbi sinaa godhu akkanaa fi akkasi quban qabne loluma danda'adu beekee akka adabatu rabbii isarraa haa deebi'ee aduu aduu tana arra midhaan kanaaf meeqaa itti haajama biyya guutuutu itti haajama inni tokko aduun tun waan kanaa fi kana narraa balleessitii arra silaa silaa rabbi narraa qabee duumessa narraa raa kaa'u yeewoo waan kanaa goggogee na duraa bada ammoo wanni lafarra jiraa guutuun dalagaaf qabdi guyyaa kana halkan erefti guyyaan carraaqqatan jenne quraanni carraaqqata akkasi qaba amma duuba faayidaa namni tokkicha kanaatii jee arraan tana guyyaa guutuu akkatti haa oolchuuf lolaa oolteeti ni jaama akkas faayidaan tamturra guddoodhaan siin jee ilaalcha kee keeysatti waan kana ati tanaa irraa sii gale laal akkaan isin hin jiru irraan isinii deebi'a ati haajaatee qofaa irraa sii gale haajaa tee tana malee faayidaan hin jirtu jettee lolu jirta naa katabi taakkayyee ha eeggatu nama xaana kana tunis haajaa faayidaadhaa jii katabi sunis akkasi beeka taniin an arku tana malee ta arkuun barbaachiftu hin jirtu gaafa jette ati sirriirra jirtaayii jettan roobaa fi aduurraa inni mujjiraa bara sirriirra hin jiru Ibliis maaliif uume Rabbiin? Rooba kana midhaan irraa balleesse jee ka inni lolu faayidaa irra guddootiif jecha roobe ka inni hin argin. Ka inni akkasin lolu faayidaa irra guddootiif jecha har'a roobuu dhabe Rabbiin. Ka inni akkasin lolu faayidaa irra guddootii je'eeti bona aduu dheereyse Rabbiin. Agartee? Haaya akkana jedhama. Ibliis maaliif uume? Kaafira maaliif uume? Xilaata diimaa harkamsiise. Faayidaa as jala jirtu quban qabdu ati faayidaa irra guddootiif uume. Ati bakka takkitti si dhibde saniif dhagaa haru jirta. Saniimi wanni harkan tana malee haftee jirti roobaa fi aduu keessatti sin jedhe. Hakiim ogeessa jechuudha. Mal hikma akka barbaachisu godhu waan barbaachisuuf jecha. Amma cal jennee tetteenya malee gizee kophaa nu baafatte jiruu waan nu goggootu beeytanii hoo? Hanga rabbuma kanarraa qaanfattee usta malee baranganuma hangummaan islaamu itan kunu bar barniima isinii ta'e bara. Aboo kana jedhan malee yaabboleessoo wallaahi jee kaan kanatti darbee waan jee ja'a bar bar. Akka ammaa kana nagaa wajji tetteenya isinitti hin fakkaatin. Namuu hoggaa dhimmiti isaa tuqamtee haabiin jijjiiguu jammartee kunis tana haasee sunis san je'ee waan amma nuun dhufne gisee rakkoon dhufte nu dhufaa yoo waan san hunda akka itti ilaalanii jiraan isiniin jedhe. Akka itti ilaalanii jira maaltu naa gala ganaa hunda adaba wanni barbaachisu maaliin jaa akka rabbiin hakiimi akka kanaa akka kanaa akka kanaa akka kanaa waan godheef qabaa kun beekumsa ta'ee nuu galu qaba. Shari'aa fi qadarri waliin faalleessu jechuu keessatti hoo shari'aa fi qadara hoggaa jedhu Rabbiin godhii akkana ajaje shari'aa jeniin ati godhuun siin qaddaramne isaan na dhoorkee jeen lole dogongortee jirta. Kun lamaan walii dhukkubaa fi dawaa ta akkanaa ji. Beelaa fi nyaata lama ji. Beelaa fi nyaata dhukkubaa fi dawaa oowwaa fi gaaddisa. Namni oowwa dadhabe kara gaaddisaa. Namni beela dadhabe kara nyaataa. Namni dhukkubsate kara dawaa hakima. Haya beelaa fi nyaata eenyu uume? Kun lama wal faalleessuu ni ta'a. Dhukkubaa fi dawaa eenyu uume? Mana dawaan godhatin jechuun ni ta'a. Oowwaa fi aduu rabbii uume aduu keessaa kaatee gaaddisan taa'in ni ta'a. Namni shari'aa jabeesse shari'aa dalagii yogguu jeniin rabbumaan na dhoorke namtichi jiru nama si dhukkubaa hakima dhaqeennaan dididu. Lola qaba jechuudha. Shiftaadhaa garafamuu qaba. Akkam ni dhukkubaa mi? Ni dhukkuba. Hakima geessinennaan dide hakima rabbi godhadhaa jechuu kiyyaa miti beekadha. Namni bakka rabbi hakima abdataa ta hakimaa tana haa dhiifnu. Kitaabni ni qaba immoo. Kitaabni Xibbun Nabawi Ibnul Qayyim al-Jawzi isaa katabee sanii qaba. Namni bakka hakimaa kana akka rabbitti irra hirkataa bakka tana jalaa dhaabime. Si halaaka if godhe siitu hakiman dhaqini waliin jala lakkii boo rabbi abdadhu. Makluuqaa sunuu gana du'u ta'aati maal taate? Dantaa isaatiif maallaqaaf akkachi ta'an siin gallee miti. Amma irraa deebi haa bakka tanamaa galtu laa tanamaa galtu. Nyaataa dhugaatii fi beelaan siin jee dawaa dhukkubni diliidhaa tawbaadhaatu haakima. Qadarul dhanbi yudfa'u biqadari tawbaa jeniin. Waa afuriin siime lama lama if jalaa qaba. Kun lamaan hin inkaaramu namni sammuu beeka. Shari'aa fi qadarri waliin faalleessu jala. Hin godhin siin jee hayaji. Hin godhini tanaan dogongorri yoo sirraa argame tawbaadhaan dhiqa. Hukumii nama dhukkubsateeti haakima dhayita. Hukumii nama beeleetii ni nyaata. Hukumii nama hawwitti jabaateeti qabbanaa karaa gaaddisaa achi deemta. Gaaddisni karaa rabbiitii hawwaasa rabbii uume khalaas. Shari'aa ajaja rabbii dabarse. Rabbi sii qoodu malee hin gootuunis rabbi biraa dabarte. Kun lamaan ka dhagaatti hartu ka wal faalleessu hin jiru akka qabatta. Mas'alatun ilmiyya hanga isin nama dhibdu itti dhiisi gaa nama nama maarreen taa'eetu galata maarreen qabdu beeka jee itti dhiisi. Haa qo'atuu dhabaa duba haa isin dhibdu booda. Akkana jaama akka laalamaa jeni qadaraa fi shari'aan waliin faalleessu. Darajaa reefu ta duraa irratti rabbiin hakiimi dalagaa isaa keessa irrinni hin jiru irra oollee bar qabxii shaniin irraa haasa'e akka yaada kiyyaa. Shari'aa fi qadara waliin waliin faalleessinii akkana jaamaa masaalaa takka tunis. Sadaffaa rabbiin ifumaa godhee waan ifii godheen na yaame hogguu rabbii waa sii qaddare guddina keen arkinii guddina rabbii qaddaree arki. Nama waan ati hin dalaginiin si yaame hanga irraa qaanfattu beekta darajaa darajaa teen ta'in ifii godhee abaluu godhe hoggaa siin jedhe hanga irraa qaanfattu beekta shuhuudul haqiiqaa reefu kanaan isiniin jedhe. Qadara guddisuun dalagaa rabbii guddisuun darajaa sadiin isiniin jedhe. Sadeen irraa tokko hakiimi kana jala 5. Akkasuma laa qadaa fi qadarri qadaa fi shari'aan qadaraa fi shari'aan waliin faalleessu. Fakkeenya 4 isinii hime. Sadaffaa wauma ifii qaddareen na yaamuu kana teetii tiyya jettee nama jabaa if hin se'in rabbii keetirraa qaanfadhu. Nama waan inni dabarsee dalage waan inni dur qaddareen dalagee nama ifin yaadanneetu naaf godhe ifiin ja'a jechuu hiikkaan isaa. Laalaan naaf godhe namni ifiin jiru nama rabbi tana dura qadara dabarsee hin beekneetu hasan hin yaadatiniitu ana jechuun namni jiru nama sanii jechuudha. Laalaan haa akka deebi'a. Wallaahu khalaqakum wamaa ta'maluun. Rabbi qaddaree rabbi as dura dabarsee beekuun ittiin if ajaa'ibuurraa si dhoorkaa waan jiru. Ta'ziimni sadaffaadha. Ha sadaffaatiin isiniin jee rabbi guddisu ta'ziimu zaatihi jalla jalaalu. Kuwaa 3 qaba jedhanii namni tokko ibaadaa rabbii godhuu hin danda'u gargaarsa rabbiitiin malee takka kana beeku jedha. Uumaan rabbii tajirtu tun guutuun takka rabbi irraa haqan qabdu jedha. Namni tokko rabbi irraa haqan qabu malaa'ikaa fi ulamaadhaa fi hundi ambiyoota kullumaa si wallaahi warri rabbiin ol fuudhee fi kaanis tokko uumaan isa malee jirtu isarraa haqa qabu tokko hin jiru jedha. Tafaddula malee tola oolina akkanuma kenna malee waan isarra wajjabee dirqama tola oolee hin qabu jedha. Akka beektaa akkana beeka rabbii isaa kana. Akka beeka guddina rabbii isaa. Yaa Allah. Darajaa lammaffaati kun. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin kaduraa sun. Tokko gara rabbiin gahu illaa billaahi. Iyyaaka na'budu suma qofa gabbaraa wa iyyaaka nasta'iin sumaan gargaarsifanna. Yoo ati na gargaaruu baatte si gabbaruu hin danda'u jechuudha maanaa quraana sanii keessa akkas jira. Lamaffaadha. Lammaffaa hayni tokko isarra hin jiru uumaan isaa tun takka isarraa haqan qabdu haqa rabbiitti irra jira malee. Waan godhu waan tola oolu hunda akkanuma tola oolaa fadlan minhu wa ihsaana waa takka illee. Sadaffaa allaa tunaazi allaha fiimaa qadaa wa shara'a wa qaddara waan murtee kenne keeysatti waan shari'aa karaa godhe keeysatti maaliif waan ju'uufi miti waan ju'u akkamitti waan ju'u rabbi irra dhiyeessuu dhabuudha jedha. Milikkata gabricha rabbi guddisuurraa ati rabbii kee guddisuurraa waan inni murteesse keessatti waan inni qaddare keessatti akkamitti maaliifi maaliif namni nan juun bar namaan humnatti qabu bar. Siiniif galaa wanni hin jiru kun. Akkamitti namni nan je'ee irra kaasu hiriyaa tiyya ta'uu qaba takkaa harka kiyya keessa jiru ta'uu qaba. Takkaa kanii yoon jeen humaa nan goone ta'uu qaba. Takkaa kanii yoon jeen jechi kun itti qabatu ta'uu qaba. Akkana juunii ta'uu qaba. Haay akka taati. Akkana juunii ta'uu qaba. Ha jechi kun itti qabatu. Akkamitti maaliifi itaaba jenniin zigaala lawmi rabbi irra kaasuu dhabu jedha. Waan shari'aa godhe keessatti waan qaddare keessatti. Kun gaa akka reefuu sanitti deeffama. Ha oowwaa qabbanaa fi nyaataa fi beelaa fi dhugaatii fi dheebuu fi roobaa fi aduu waan tokko haati kheyrii isa keessa gartu haati quban qabne ha gama birootiin kheyrii qabu biyya guddoof biyya hedduuf rabbi aduu baasee har'anatti illee akkas godhu adda baafattanii. Waan ani afaan irraa wallaale kana rabbiin waan godheef qabaa jennee yoo adabaan keessaa baane maal qaba? Ooyiruu irraa akkan lolle, ilmaan irraa akkan lolle, nama irraa akkan lolle, ifirraa akkan lolle waan qaddare wahuma rabbiin argamsiise irratti gana waa harachaa oolurraa adabatu rabbiin hakiim. Guddina rabbii beekuurraa shari'aa guddisuudha. Guddina rabbii beekuurraa dalagaa rabbii guddinaan laalu. Dalagaa rabbii guddaatii tadbiirri aalama kana dhibe kaniin an deebisaa itti dhabe kun inni an deebisaa itti dhabe kun dalagaa rabbii guddaatii jee keessaa ba'uu qaba. Wanni an afaan irraa wallaale kun bar maal seete dalagaa rabbii guddaatii jee keessaa ba'uu qaba. Adabaa jedhaniin ta'isaaf jecha rabbi nuu haa godhu. Ta'isaaf jecha rabbi nuu haa godhu. Ta'isaaf jecha rabbi nuu haa godhu.